Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota Oromiyaa International Broadcast. Oromiyaa International Broadcast irraa oduu isin dhageessifna. Oduu tana wajjin Ampayaan Abduu Jaliil. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo keessaafuu namoonni baay'een karaa miidiyaa moraafuutiin kan nu beeytanidha. Ammaan tana sadarkaa isaa ol guddifnee gama Oromiyaa International Broadcasting dhufneetii jirra. Sanifugaa akka hordoftan gamaan isin hubachiifna. Amma sujuudaan gama oduutti achi tarkaanfanna. Kutaalee Oromiyaa adda addaa keessatti yeroo ammaa mormiin iddoolee garaagaraa keessatti gaggeeffamaatii jira. Keessaafuu ganama kana godina Baalee Dinshootti kan mormiin addaa gaggeeffamee ture. Mormii isa irratti illee poolisoonni uummata hiriira mormii beeratti gaaza imimaaneessuu itti facaasee namoota hedduullee addaan bittinneessatti jira. Saniif daawwattoota keenya waan kana jala buunee qindeeffannee kan isin biraan geenyu taana. Gumiin dhimma Islaamaa Itoophiyaa gaafii uummanni Islaamaa gaafachaa ture kan yeroo dheeraa deebi'uusaa beeksiseetii jira. Bal'ina oduu tanaa akka ta'anutti isin biraan geenya. Gumiin dhimma Islaamummaa Itoophiyaa gaafiin hordoftoota amantaa Islaamaa Itoophiyaa baroota dheeraaf gaafatamaa ture deebi'uu beeksiseetii jira. Gumiin kun teessuma isaa hoteelaa Ililliitti kan gaggeesse hoggaa ta'uu gaafii qaama seerummaa dhimma Islaamummaa Itoophiyaatti gaafatamaa ture deebi'uu isaatiin gammanneetii jirraas jaaniiti jiran. Gaafiiwwan kanneen hawaasa muslimaatiin baroota hedduuf gaafatamaa kan ture hoggaa ta'u deebii dhabuudhaan hiriira yeroo garagaraa musliimoonni gaggeessaa turaniin kanneen hidhamaniin ala lubbuun lammiilee hedduu dabraa turuun ni yaadatama. Pirezidaantiin gumichaa Sheekh Haaj Ibrahim hordoftoonni amantaa Islaamaa sirnoota dabran keessaa akka lammii lammaffaatti ilaalamaa ture jiraas jaaniiti jiran. Gaafiilee hawaasni muslimaa yeroo dheeraaf gaafataa ture keessaa manni marichaa labsii beekamtii seeraa akka argatu kan jiru yeroo ta'u koreen ogeeyyoota seera hawaasaa muslimaa waggoota tokkoon dura dhimmicha gad fageenyaan qoratu sanada seeraa qopheesse paarlaamaaf kan galche ta'uun ni beekama. Manni marii bakka bu'oota uummataa walgahii waxabajjii korotakkaa bara 2020 gaggeessan wixinee seeraa manni marii dhimmoota Islaamaa Itoophiyaa labsii akka dhaabbatu dhiheeffateen sagalee caalmaan raggaa'isuun ni yaadatama. Manni marii bakka bu'oota uummataa naannoo Tigraay filannoo sadarkaa naannootti akka gaggeeffamu murteessaniitii jiran. Bal'ina hoosanaatiif Hamzaa Mahamad akka ta'anutti Simbraankaa. Manni marii bakka bu'oota uummataa naannoo Tigraay filannoo sadarkaa naannootti akka gaggeeffamu murteessee jira. Dubbii himaa mana mariichaa Obbo Mulgeetaa Tarraqqee akka dubbatanitti filannoon kan gaggeeffamu qaamee dura jaaniitii jiran. Haa ta'u malee filannichi eenyu akka gaggeessuu fi guyyaan isaa addatti hin himamne. Boordii filannoo biyyaalessaa sababa weerara koronaa vaayirasiif jecha filannoo gaggeessuun akka hin dandeenye murteessee kanaas manni marii bakka bu'oota uummata federaalaa raggaasisuu isaanii yaadatama. San hordofuunis yaada furmaata gumii calaalii hira deesseen bu'uura godhachuun manni marii federeeshinii hanga weerarri vaayirasichaa yaaddoo ta'uu dhaabbatutti mootummaan amma jiru aangoorra akka turu murteessee jira. Naannoo Tigraay filannoo gaggeessina jennaan callisnee teenyee hin ilaallu. Erga weerarri dhukkubichaa yaaddoo akka hin taane qaamoleen dhimmicha ilaalatu mirkanaa'ee booda filannoon baatii 9 hanga ganna tokko jidduutti akka gaggeeffamu murteesseeti jira. Kuni filannoo sadarkaa naannoottis ta'e sadarkaa federaalaatti gaggeeffamu mara dabalata. Haa ta'u malee manni marii bakka bu'oota uummata naannoo Tigraay murtee mana marii federeeshinii kana cinatti dhiisuun filannoo sadarkaa naannootti gaggeessuuf murteessee jira. Manni marii federeeshinii turtii aangoo mootummaa akka dheeratu kan murteeffamee ture nageenya uummataa fi malee yeroo dabalataa paartiilee siyaasaatii fi akkasumas mootummaafis kennameeti miti jechuudhaan dubbataniitii jiran. Bal'ina hosanaa Nasri Abdulqaadiriitu akka ta'anutti Simbraan ga'a. Manni maree federeeshinii turtiin aangoo mootummaa akka dheeratu wanni murteesse nageenya uummataaf kabachiisuuf malee yeroo dabalataa paartiileefis ta'e mootummaa kennamee miti jechuun dubbatan. Erga murteen dheengadde gaafa roobii manni maree federeeshinii murteesse as yaada kennaniin adeemsa keessa dabre jajaniiti jiran. Guyyaa har'aa ergaa fuula feesbuukii isaanii irratti gadhiisaniin adeemsi mana marichaa waan kana dura hin baramneedha ja'aniiti jiran. Dimokiraasiin biyya keenyaa of fooyyeessaa deemaa akka jiru ifatti agarsiiseeti jira ja'aniiti jiran. Yoo sirriitti hubanne carraan kun akka biyyaatti dimokiraasiitti madaquu akka dandeenyu carraa guddaa tarkaanfii tokko fuula duratti nu barseedha jechuun danda'ama. Yaadni ministeera muummee kun yeroo paartiilee mormituu muraasa murtee mana maree federeeshinii mormii isaanii ibsanii booda kan dhaga'amedha. Dubbii isaanis paartiilee waliin mariin akka itti fufu himan.
Godaantonni Afrikaa baay'een galaana Meeditiraaniyaatiin liqimfamanii du'uun isaanii dhagahameetii jira. Faamii Mahamad waan qindeeffate qaba. Godaantonni Afrikaa baay'een galaana Meeditiraaniyaaniin liqimfamuun du'aniiti jiran. Dooniin godaantota Afrikaa fiixee turte tokko erga galaana Meeditiraaniyaanii keessatti dhidhimtee booda reeffi namoota 46 argamuu isaanii aangawoonni Tuniziyaa beeksisaniiti jiran. Dooniin godaantota qabattee dhidhimte kunis dhiyeenya magaalaa Tuniziyaa Safaaksii jedhamtu tokkotti hoggaa ta'uu taate kun kan dhaqqabe ammoo dhuma torbee kanaarra ture. Aangawoonni naannoo sanaa akka jedhanitti namoota lubbuun darbee 46 malee godaantonni biroo galaanaan nyaatamanii lubbuu dhaban jiraachuu ammalaniif reeffa barbaaduun itti fufeeti jira. Dooniin dhidhimte kunis godaantota fiixee Xaaliyaan galuuf kan kaate ta'uu kan dubbatan aangawoonni Tuniziyaa kunneen godaantonni dhuman lammiilee biyyoota Afrikaa kamii akka ta'an garuu hin ibsine. Godaantota reeffi isaanii argame walakkaa ol dubartootaadha. Namoota godaansarra osoo jiranii lubbuu isaanii dhaban kanneen keessaa tokko lammii Tuniziyaa ta'uu isaa poolisiin kan mirkanaa'e yoo ta'u tarii nama doonii sana oofaa ture ta'uu mala kan jedhan tilmaamamaati jira. Manneen murtii Tuniziyaa imala doonii lubbuun namoota hedduu darbuuf sababa ta'e kana duubatti argamu adda baasuuf poolisiin qorachuu qaba jedhaniitii jiran. Murtiin naannoo Tigraayitti keessaafuu gama filannootiin murteeffame kun keessaaf qondaaltota mootummaa Itoophiyaa baay'ee dallansiisaatii jira. Kanumaan wal qabatee qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa baay'eenis irratti yaada kennaatii jiran. Mormii kanaas akka keessaafuu murtii kanaas akka hin deeggarrees dubbachaatii jiran. Hamzaa Mahmadiitu guutuu isaa isiniif dhiyeessa. Murtiin mana marii naannoo Tigraay filannoo gaggeessuuf dabarseera mootummaa kan faalleessudha jechaati jiran qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa. Murtiin mana marii naannoo Tigraay filannoo gaggeessuuf dabarseera mootummaa kan faalleessu ta'uu itti gaafatamaa sekireetari pirees waajjira muummee ministeeraa obbo Nugusuu Xilahuun ibsanii. Haa ta'uutii mootummaan murtee boordii filannoo biyyaalessaa dabarsuu kabajuun ni raawwachisa jedhan obbo Nugusuun. Obbo Nugusuun akka heera mootummaa keewwata 200 aangoo filannoo raawwachiisuuf kan kenname boordii filannoo biyyaalessaaf waan ta'eef qaamni biroo dhimma kana keessa hin galus jedhaniiti jiran. Mootummaan garuu murtii boordichaa dabarsee raawwachiisuuf dirqama qaba jedhaniiti jiran. Mootummaan boordii filannoo biyyaalessaa dabarsuuf mootummaa dabalatee qaamni hundi kabajuu akka qabus dubbataniiru. Dhimma filannoo waliin wal qabatu kamiyyuu akkaataa heera mootummaa murtii dabarsuun aangoo kan qabu boordii filannoo biyyaalessaa qofa ta'uu himaniiti jiran. Boordii filannoo dimokiraasii dhugaa dagaagsuuf walabaa fi bifa fooyyee qabuun kan ijaarame waan ta'eef mootummaan federaalaas ta'e kan naannoo aangoo isaa gidduu hin galu jedhaniiti jiran. Dhimma filannoo qaamni walabaa fi boordii filannoo biyyaalessaa akkaataa heerri mootummaa aangoo kennuu fi kan raawwatu ni beeka jedhanii amanan jedhaniiti jiran. Yeroo ammaatti xiyyeeffannoon mootummaa weerara vaayirasii koronaa ittisuu fi nageenya hawaasaa eeguudhaan kan jedhan obbo Nugusuun qormaata jiru ga'umsaan darbuuf hojjetamaa jiraachuun ibsaniiti jiran. Manni marii mootummaa naannoo Tigraay filannoo biyyaalessa jaffaa gaggeessuuf guyyaa kaleessaa murtee dabarsuun isaa kan yaadatamudha. Gamadu biyyaalatti yeroo achi tarkaanfannu pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp qondaaltota mana murtii yakka idil addunyaa ISIS irratti qophii ka'aniitii jiran. Bal'ina ooltanaatis Nasiri Abduqaadiriitu akka ta'anitti simbiraan ka'a. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp qondaaltota mana murtii yakka idil addunyaa ISIS irra qophii ka'an. Kana kan godhaniifis qondaaltonni ISIS kunneen humnoonni Ameerikaa biyya Afgaanistaanitti yakka waraanaa yoo raawwatanii jiraatan jechuun qorataa waan jiraniif. Ajajni pirezidaantichaa qabeenya hojjettoota mana murtii yakka idil addunyaa ISIS akka itti hin fayyadamne ni godha. Lammaffaa ammoo Ameerikaa akka hin seennes ni taasisa. Gabaasni dura bahee yakki waraanaa akka raawwate erga akeekee boodaadha ISISin qorachuu kan eegale. Doonaald Tiraamp irra deddeebiin mana murtii kana qeeqaa turan walaba ta'uu isaa irrattis gaafii dhiyeessaa turan. United States miseensa mana murtii kanaa miti. Ta'ee manni murtii kun lammiilee biyyattii irratti kennus hin fudhattu. Gaafa kamisaa akkuma Doonaald Tiraamp ajajicha mallatteessaniin ministeerri dhimma alaa Maayik Paampaayoo United States mana murtii Koongaarotiin hin doorsifamtu jedhaniiru. Dabalataanis qoqqobbiin kun maatii qondaaltota ISIS Ameerikaa akka hin seenne akka dhorkullee himan. Abbaan alangee biyyattii Wiiliyaam Baarillee biyyoonni alaa kanneen akka Raashiyaa ISISitti dhimma bahaa jiru jechuun ragaa malee himataniiru. Manni murtii idil addunyaa himannaa kanaaf deebii akka hin kennine haa ta'u malee gareen mirga namoota Human Rights Watch yeroo suma murtii Ameerikaa qeeqe.
haleellaan ISIS irratti raawwatame kanneen Afgaanistaan, Israa'elii fi Palestaayinitti yakki irratti raawwate akka haqa hin arganne dhorka jechuun Human Rights Watch Daayirektarri Waashingtan Andriyaa Piraasow dubbatetti. Biyyoonni haqa idila addunyaa deeggaran adeemsa Ameerikaa akka mormanillee yaada dhiyeessite. Toligaa daawwattoota keenya gaafa kabajamoo fi jaallatamoo oduun har'aaf qabnu hammanumaa kan Oromiyaa International Broadcast irraa isin biraa fakkaata yeroo biraa walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.